Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Nagaa isin hin dhabine. Walirraa bannee yaa silaa, laakiin immoo subhaanallah, ani yaa immaa mataa kiyya qabadhee dhufa, yaa immaa oduun harkaa ilaala. Saniif immoo xiqqoo sababa uzurii qaba. Kaniif seenaa sana darbu dhise. Irra hedduullee seenaan Ismaa'eel waan Qur'aana na ilaalchisu hin qabu. Garuu haa ta'u malee waa'ee waadaa inni guutuu irratti "واذكر في كتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد كان رسولا نبيا" waan akkasii waan tokko tokko achi keessa jira. Kaniif gaafa inshallah walitti deebine qabadhee isinii dhufa. Kaniif har'a garuu seenaa wayii isinii himuu dhufe. Kasatan seenaan kun waan kana bichaaf miti kan fayyadu. Seenaan kun birrii 100n, riyaala 100n ilmaan sadii argachuudha. Biyyuma Saudii kana keessatti nama amma jiruudha. Kanaaf duraan isin himee ture live irra ba'ee. Walaakin immoo wagguu liveicha ilaalu waan hedduu keessatti waan haasofneef dheeraadha. An akka kiyyatti osoo nama biraarraa ta'e kana hunda taa'een dhaggeeffadhu. Kanaaf asiin dhufe. Yaani waan tokko daqiiqaa 3 4 intini jedhne amma sana ergaa ta'u akkasiin namni barate jedhee yaadaafi. Riyaala 100n akkamitti ilmaan sadii argattee yoo jettani, daa'iidha. Namtichi daa'iidha. Daa'ii tokko jira. Daa'ii beekamaadha. Daa'ii sana wal isinii darba. Qana'aa Arabaa irratti illee dhiyaata, Arabaa nama biyya kaniiti. Ibraa MBC waan irratti dabarsaa dhagee. Xabii'ai warra fuudhee ilmaan afur dhalche. Amata erga ilmaan afur dhalche, yaani amata 7 ta'u 8 ta'u, san booda yaani warra lamii fuuchuu barbaade. Yaani xabii yaani warra lamii fuudhee, warra lamii fuudhee. Warri lamii kun egaa isiin sun haadha ilmaaniiti, yaani qananii yoonee jiraame, yaani ni qananeessa maal jedha, asuma akkasitti amata guuttee ilmaan dhalchine, amata 2 guuttee ilmoon dhalchine. Sana booda amata 3 guuttee hin dhalchine, ilmoo kana dhabe. Sana booda mustashfaarra deemuu eegalanii, mustashfaarra yaani mamlakaa hunda waliin ga'anii jechuudha gabaabumatti. Eega zarrii mamlakaa hunda waliin ga'anii qoricha fudhatu, kunis qoricha ajaja, qoricha ajajaa, osoo akka dhana birii riyaala 100,000 fixani. Riyaala 100,000 fixanii, riyaala 100,000n kana waggaa 3 ni obsanii, waggaa 3 mana hakimii irra deemtee qoricha fudhatti. Yaala osoo deemtu waggaa 3, waggaa sadan kana keessa 100,000 mana hakimii fixanii ofirraa dhiisanii. Yaani khalaas waggaa 3 obsanii, waggaa 3 taabanii, amma dhiistee yoona nafsiyyaa taabaana jira. Namni waan barbaadu yeroo dhabu, khaasatan qadrii namni niimaa nama ogguu nama harka jiru hin beeku malee niimaa guddaadha. San booda hojjettuu Sirilaankaa fidee fi Sirilaankaa fidee jennaan, hojjettuun kun yeroodhaa yerootti fuula guurti yoonii jiraami. Dhukkubfattuudha jechuudha keessisi. Sana booda gaafatteenna, maal taateenna, na dhukkubaa jettee, eegesii mana yaalaa geessitu xannacha marhamiisii keessa qabdi, akka kaansarii jechuudha. Salaxaanii wanti sun amaliyyaa ta'uu barbaada. Isheen nuuree dhufti. Booda abbaa manaasii sheeka kanatti himte, jaarsisiitti maallaqa hanga ta'e wayii kennanii fi galii kalas jedhanii. Walaakin waan hedduu taabdee jirtu, dadhabdee jirtuuf mana mustashfaa shimeesii geessani. Mustashfaa shimeesii achumaan achi yeroo amaliyyaa taate kaatu akka aaliidhaan wal geessu, namni yeroo amaliyyaa ta'e ka'ee ni dadhabaa, aara galfachuu barbaadamti. Eegasii achi geessanii osoo akkas jirtu, qaallittiin isiin dhabduun kun isiin hojjettuu fidatte kun geessitee achi taa'u jiranii, boodarra niitii nama amaliyyaa godhamuu jiru ilmoo teessee boossee argite. Eenyu akka malee boosse, maal taate jennaan, ani ilmoo sadii qaba. Ilmoo kana waan hin nyaachisu illee hin qabu. Sanuu na jalaa dhukkubfatanii lamaas jiranii. Tokko qofa jira nagaa. Kanumati amrii jireenyaa rabbiin ilmoo na razaqee rizqii na dhowwatee jette boosse. Booda haati intaloo ilmoo dhabde kanaa wajjin jirti. Kan isee hojjettuu fidattee sanii. Na intaloon isiin birrii waggaa 3 taabanii birrii 100,000 mana yaalaa irra deemsisanii, amma immoo hojjettuun si dhuftee kaansarii qabaatteenaan hanga isiin galtutti mustashfaa Shimeesii galchanii jirtu, achi jirti isiin dhabduun sun jechuudha. Innaa qaallittii Rabbiin ilmoo itti kennee riskiidhaan fattanii kana argitee qalbii cabdee, boorsaasii wagguu bantu akka carraa birrii 100 bichaatiyyuu shaanxaasii keessa jira. Shaanxaasiin qabattee jirtu keessa jechuudha. Boodarra sanuma kennitee fi birruma 100 sana kennitee fi "Yaa khaalaa" jetteen, yaani yaa aboo kiyyaa, yaani warri Arabaa kun akka keenya miti, wal kabajanii beektanii guddaa jiraanii kabajanii. "Kana malee harkan jiru, dhiifama naa godhe haadha kiyya" jetteeni, yaani birrii 100 sana kennite, yaani qalbiidhaan illee rahmata gooteef jechuudha. Namni qalbiin namaa rahmata namaa ta'uun waan irra caalaadha. Boodarra haati isii intala hilmoo dhabduu kuni ni jirti. Inna akkas jetteen: Qaallittiin isiin sila ilmaan sii waan nyaachistu dhabdee sanuu dhukkubfannaa mana hakimii keessa teessee boossu kuni amma birrii 100 argattee hedduu gammadde. Kanas bilaqalli waan nyaata ittiin bittee kennituu fi dhukkubfataa mucaasii kana argatte. Isii galee isii sana biratti garuu birriin 100 kun akka carraa ta'ee shaanxaa keessatti 100 qofa taate malee wayii miti. Yaani qabeenya ni qabdi, 100,000 baaste, yaani waggaa 3 kana gidduutti ilmoon argadha jettee mustashfaa mana hakimiirra osoo deemtu jechuudha, hospitaala hospitaalatti. Innaa akkasitti isaa Rabbiin ilmoo kiyyaan na fattani, yaani dhukkubaa fi riskiin yaani na fattani, ibtilaa jette niitiin ilmaan dhukkufattuu qabdu sun jechuudha. Garuu ani waan Rabbiin kiyya naa kenne qabaa jette. Sanuu maali jennaani, Rabbiin du'aa'ii kiyya ijaaba naa godhamu namallee kadhadhe jette. Baada haatii hintaloo kanaa isiin sun ilmaan siitii riskii birrii 100 kenninaan riskiin bitaaf jettee gammaddee jirti. Haati intala isii ilmoo dhabdee immoo ilmoodhaami isiidhaafis maal kara dhufina, ilmoon kiyya waggaa 3 obsite, waggaa 3 mana hakimiirra deemte, gara birrii 100,000 mana hakimii yaalaatti fixxe, walaakin Rabbiin ilmoo razzaqnee fi akka Rabbiin ilmoo razzaquu fi du'aayii gadhuufi jette. Booda du'aayii qalbii guutuu kadhatteef. Eegasii erga qalbii guutuu kadhattee fi erga mana galtee ji'a 2 booddee niitiin eegasii waggaa 6 ilmoo dhabde kuni ni yaaddi, dadhabde jechuudha, akka dhukkubfachuu taate, tarii nafsiyyaadhuma godhatteedhani mana hakimii geessani. Mana hakimii geessanii wagguu mana hakimii geessanuu, subhaanallah, ulfa. Namtichi garramame, yooni waan ajiiba, yaani eega dhiisanii ofirraa turanii immoo argachuu jiraatti ajaa'ibamanii, yaani hin jiru jedhanii erga doktoroonni naahii kutanii waggaa 3 xaaranii dhabanii booddee, waggaa 3 obsanii, waggaa 3 mana hakimirra deemanii birrii kana hunda fixanii ulfa jennaan khayreema jedhee dhiise. Booda niitiin deesse. Baada ilma dhiiraa lamaa fi ilma dhiiraa deessee fi waggaatti illee ammoo ilma dhiiraa deesseef, lama jedha. Waggaa 1 gidduu keessee gaafa waggaa 4 ilmoo durbaa deesseef, ilmoo sadii. Ilmoo sadii meeqaan argatte isinii galee? Birrii 100n. Birrii 100,000 mustashfaarra deemsistee hin dhabde. Birrii 100n qalbii guutuu saddaqatteen ilmoo sadii argattee jechuudha. Innaa ergaa guddaa qabaa, namni rakkoon irra jirtu sadaqaa ikhlaasaan, yaani qalbii fayyaa kennaa nama, sadaqaan sun immoo qalbii nama fayyistu nama jiraami, nama mehtaaja jechuudha. Marra namni kun mehtaajummaan isaa walii adda, rakkinni ilma namaa walii adda. Yoo kennan Rabbiin waan ati silaa barbaaddu waan xiqqoodhaan waan guddaa argattaa jechuudha. 100,000 mana hakimirra naanna'anii fixanii dhabanii 100 saddaqatanii ilmaan sadii argatanii. Kanaafuu sadaqaan waan guddaadha, furtuudha, qulfiidha jechuudha. Anaaf ergaa guddaa gatii qabuuf ergaa isinii taa'ee isinii dabarsee. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hanga waan biraatiin walitti dhufnutti nagaa ta'a. Ilmaan sadii birrii 100n argatte, isinis illee. Birrii xiqqoodhaan waan barbaadan argachuu dandeessu jechuudha. Yaani inni fayyaa dhabee fayyaa, yaani amshi sadaqaa jechuudha. Sadaqa bisidq, yaani sadaqaa dhugaa. Rabbiin nama saddaqatu nu haa godhu. Warra saddaqachuullee jedhee dhabu Rabbiin nu hin godhini. Rabbiin nama sadaqaa nama harka barbaadullee nu hin godhini. Rabbiin harka isaa jala amalee harka namaa jala nu hin dhaabini. Akkas isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatoomaa.